بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan khayrii bakka jirtanuttuu khayriin isin biraa jiraatu. Hordoftoota barakaa, hawaasa keenya jaallatamaa bareedaa, Rabbiin iimaanaan isin haa bareechuu. Rabbiin aqiidaa bareedduu ofii jaallatee sahaabaa ittiin bareechen Rabbi isin haa bareechuu jedha. Gara darsii keenyaa waliigalaa, darsii aqiidaa maal irraa fayyadannee, darsii aqiidaa akka dabarte dubbannee bal'inaan haasofne. Darsiin keenya har'aa maa faa'idatu ma'rifati asmaa'illaahi wa sifaatih? Maali faayidaan maqaa Rabbii guddaatii fi sifaata isaa beekuudha? Maqaa Rabbii 99 waan inni qabu akka gaariitti irraa haasofne, tartiiba gartanii waan jirtu irraa haasofne. Maqaan agartanii Rabbii keenyaa subhaanahu wa ta'aalaa faayidaa inni qabu akka gartanii inni qopheessee Rabbiin nu barsiise irratti irraa dubbanna jennee maqaa gartanii jahaffaa irratti dhaabanne jechuu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maqaa isaa bareedaa keessa Ar-Ra'uuf jennee darsii kana ilaallee dhaabbanne. Rabbiin tabaaraka wa ta'aalaa Ra'uufur Rahiim maqaa isaa keessaa jechuudha. Akkaan rahmata oolaa, akkaan agartanii mararfataa gabricha isaa jechuudha. Waan haajaa inni itti qabu hunda irratti ka isa gargaaru, ka agartee khalqii hundaafuu akka gaariitti gartanii rahmata oolu, ka mu'minaaf immoo khaassiitti rahmata oolu Rabbiin keenya guddaa ni jenne. Amrii aakhiraa keessatti immoo mu'minoota bichaatu isa kajeela, mu'minoota bichaatu isaan milkaawa jechuu. Wakadhaalika torbaffaan Al-Haliimu. Maqaan Rabbii keenyaa gartee Haliimii, huwa alladhii laa ya'jalu al-uquubata alaa ibaadihi ma'a qudratihi alaa iqaabihim. Isaan qixaatuu osoo dandahu ka akkaan obsa qabu, hamma isaan toobatanutti kan rahmata godhee isaanii kan agartee itti hin jarjarre jechuu. Bal yasfahu anhum wa yaghfiru lahum idha istaghfaruuh. Yoo isaan araarama barbaadan ka araarama isaanii godhutu Rabbii kana. Araarama kana jaallata Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gizee hedduu tawbatatti nu waama jechu. Wastaghfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh inna rabbii rahiimun waduud. Wastaghfiruuhu, araarama isa irraa fudhadhaa, isa irra barbaadaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? Wa innii laghaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtadaa. Wa innii laghaffaarun, an dhugumaan araaramaadha jee Rabbiin. Laakin bishart, namni inni araaramuuf nama karaa yaa'u kana hundaa miti. Nama ma'siyaa irraa deebi'ee hin toobannee miti. Liman taaba. Sharxiin kana jechuu. Sharxiin araarama Rabbiin nama araaramuu liman taaba, ka gartanii towbatee akkasuma gartee gama Rabbii isaa deebi'ee araarama kheyriitiin Rabbii isaa irraa araarama fudhatu, Rabbiin nama akkanaatiifi araarama godha. Rabbiin keenya duuba liman taaba wa aamana, nama towbatee, wa aamana iimaana isaa jabeessee aqiidaa isaa tolfatee, wa amila saalihan hojii gaarii mutaaba'aa fi ikhlaasaan jabeesse. Kanaan Rabbiin gartee araarama gartanii namaa kenna. Wa huwa attawwaabu arrahiim jedhe duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isumatu gartanii tawwaabi, yaanii gartee akkaan nama araaramaadha jechuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Araarama isaa kana keessatti Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa garboottan isaatii irra dabree ka gartanii isaan waffaqu jechuu, liman yashaa'u min ibaadihi littawbati wa yaqbalaha minhum. Rabbiin gartanii subhaanahu wa ta'aalaa isa gartee ka tawbata nama waffaqu jechuu. Attawwaabu jechuun huwa alladhii yuwaffiqu man yashaa'u min ibaadihi littawba thumma yaqbalaha minhum. Ni'maan akkanaa kun Rabbiif malee hin taatu. Kanaaf maqaa isaa keessaa tokko Attawwaab jedhan. Allaahumma yaa tawwaabu tub annii jedhanii tawbata sharxii isii sadeen guutanii, yoo huquuqa banii Aadam taate arfaffaa isii guutanii eegasii Rabbii ofiitti deebi'an, fa inna Allaaha jalla wa'alaa yuhibbu attawwaabiina wa yuhibbu almutaxahhiriin. Kanaaf agartee Rabbiin keenya sifaata isaa keessaa, maqaa isaa keessaa tokko tawbata gartee akkaan jaallata. Wakadhaalika assittiiru, Rabbiin keenya guddaan subhaanahu wa ta'aalaa. Inni gartanii sittiiri yasturu alaa abdihi falaa yafdaxuhu bayna khalqihi. Rabbiin agartanii nama sattaruu jaallata. Kanaaf agartee man satara musliman, namni muslima tokko sattare, takki intala muslimaa tokko sattare, takkittuma namni dogongoree kufeen ka'ee gartee olola magaalaa keessan facaasu, suutumaan agartanii gorsallee gorsee akka naman argini achumatti gadi qabeefi sattare, satarahu llaahu yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa Rabbiin isa sattara, guyyaa fadiihaa sana jechuu. Kanaaf Rabbul Izzati wal Jalaal yaani sifaata isaa yookaan maqaa isaa keessaa huwa sittiiru, inni gartanii sittiira, saatirii miti beek, sittiir. Kanaaf agartanii maqaa isaa bareedaa kanaan Rabbi kadhachuun, yaa sittiiru usturnii, yaa ka nama sataruu jaallattu, yaa ka gartee obsa guddaa qabdu, na sattari jechuu. وهو المحب من عبده أن يستر على نفسه وعلى غيره وأن يستر عورته كذلك. وان سترمون إسا جالتمو هند سترون جالتمان، عورتك سترچو، akkasuma gartanii nama aybii irratti agarte sataruu. وكذلك تستر أنت نفسك على نفسك. وان فضيحة hojjatte، waan ma'asiyaa hojjatte، لا تخرج إلى الناس وتتبجح به، gabbaatee namaan an akkanan godhaa bulee bar, nuti bar warra akkana akkana hojjetuu bar hin jedhin. Kanaaf Rasuulli keenya alayhi salaam, Rabbiin gartee garboottan isaa sattaruu irraan deemu je, haganni gartee bayee himatutti je Rasuul Rabbi alayhi salaam. Kanaaf agartee Rabbiin keenya gartee kanatti nu waame. Maqaa bareedaa kanaan isa kadhachuun, isa jaallachuun akkaan agartanii bareedaadha, waan biraa utuu waamin. وكذلك ربنا جل وعلا هو الغني. Rabbiin keenya gartanii khalqii tokkotti naajomu. Maaliif? Guutuu gartanii waan agartanii isaaf guutinni gartanii isaa jiruuf jecha Rabbiin keenya jalla jalaalu. وكذلك Rabbiin keenya الودود يحب أولياءه ويتودد إليهم بالعفو والعافية والمغفرة. Rabbiin agartee ammallee inni gartanii waduudii je. Maal jechuu? يحب أولياءه, in jaallata gartee jaalallee isaa, warra isa jaallatu, warra waan inni itti ajaje jaallatee jala deemu Rabbiin ni jaallata, araaramallee godhaafi ni'maallee gartee itti dhangalaasaa. فيرضى عنهم فيتقبل منهم أعمالهم. Irraa jaallateen Rabbul Aalamiinaan akkasitti gartee hojii isaanii isaanirraa taqabbala. ويجعل لهم القبول في الأرض. Akkasuma gartee eega hojii isaanii jaallatee irraa taqabbale, ammallee khalqii kana isaan jaallachiisa. Akka khalqiin kun isaan jaallatu Rabbi isaanii godha. Rabbi warra akkasii nu haa taasisu, yaa obboleeyyan. لذلك ربنا جل وعلا, Rabbiin keenya ka ol tahee guddate, maqaa kanaan isa kadhachuu wanni inni jaallatuuf sifaata isaa babbareeddu, maqaa isaa jaallatamtuudha. منه المعطي, maqaa isaa irraa gartee المعطي, kennaa dhangalaasa, سخاء الليل والنهار, ka halkanii guyyaa dhangalaasu jechuu kenna isaa, لمن يشاء من عباده, abbaa jaallateef gabroottan isaatiif, من خزائنه, deeraa isaa guddoo keessa, ولأوليائه النصيب الأوفر من عطائه. وهو الذي أعطى الفضل والإحسان, badhaasaa fi khayrii gurguddaa gartanii ka kennee tola oolaa gartanii ta'e Rabbii guddaa سبحانه وتعالى jechuu. ولذلك جل جلاله, Rabbiin guddaan agartee akkasitti gabroottan isaa gartanii maxxanfata jechuu, badhaasa isaa kanaan, kenna isaa kanaan jechuu. وهو الواسع, ammallee akkanuma bal'isaadha Rabbiin, الواسع للصفات, الواسع واسع الصفات, ka agartee sifni isaa baballoo jechuu Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى. فلا يحصي أحد الثناء عليه, faaruu gartee isa irratti dhangalaasan nam tokko lakkaa'ee fixuu hin danda'u je. واسع العظمة والسلطان كما هو واسع المغفرة والرحمة والفضل والإحسان, ka tola isaatii fi badhaasa isaa gartanii gannaqaa oolu Rabbii guddaadha jechuu. على الإنس والجن والحيوان والجمادات, waan insiif jinnii ta'e, waan agartee samaawaatii fardii keessa jiru, hattaa lafaaf mukaa namaa sa'aafillee ka dhangalaasaa oolu jechuu. يا واسع وسع علي رحمتك jechuu dandeessa. وكذلك المحسن, Rabbiin agartanii tola oolaadha yookii gartee المحسن هو الذي له كمال الحسن في ذاته، في أسمائه وصفاته، وأحسن كل شيء خلقه، وأحسن كل شيء خلقه ثم هدى, ka gartee uumaa waa hundaa tolchee qajeelchee bareechee khalqii isaattillee tola oolu jechu. وكذلك الرزاق, maqaan isaa keessaa tokko الرزاق jedhan Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. الرزاق هو الذي يرزق الخلائق أجمعين, khalqii hunda gartee ka nyaataaf dhugaatii isaanii eegu, ka uffata isaanii. Waan isaan itti haajoman kennuuf jechuu. Rizqii isaanii qaddaree aalama kana hunda kafaalaa gartee isaanii fudhate, hattaa shimbirroon illee isarraa homaan dhabdu jechuu. Arraaziqu warrazaaq ismun daallun alaa kasrati rizqihi likhalqih, ka Rabbiin agartee jabeenya isaatiin, dandeettii isaatiin badhaasa guddaa gartee khalqii isaa kanaa kennu. Fahuwa subhaanahu yarzuquhum qabla an yas'aluuh, utuu isaan hin kadhatin, garaa haadhaa keessatti illee utuu nuti waan ta'e hin beekin, ka haatiniif abbaanuu hin beeyne, isaan qanansiisee, isaan guddisee, ka waraqata fakkaattu bareedduu kana Rabbiin gadi baasa jechuu. Kanaaf Rabbul Izzati wal Jalaal utuu inni gartanii ma'asiyaa isaanii laalin ka isaan razzaqu. Namni gartee yoo tola namatti oole, tola isaa saniif jecha tola namatti ooluun ni danda'ama, harka kafaluu jedhama jechu. Laakiin Rabbunaa subhaanah, Rabbiin keenya subhaanahu wa azuma sulxaanuh, akka gartanii inni itti gartee nama razzaqu, osoo ati ma'asiyaa isaarra jirtu achitti ija sin jaamsine, achitti gartanii qaama kee sirraa hin cirre, achitti fanxoo fi gartanii akkasuma qomaaxummaan jismii kan kee tortorsee sin kaafne, haga ati toobattuu yeroo sii kenne Rabbunaa subhaanahu wa ta'aalaa. Mee toobadhaa, gama isaa deebi'a. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Aboo Rabbii keessan araaraman gaafattanu, kufrii kanaaf ma'asiyaa kana dhiiftanii, Rabbiin keessanoo akkaan araaramaadha je Nabiyullaahi Nuuh. Rabbii akkanaati jechuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. وهو اللطيف jechuu العالم بدقائق الأمور jan, ka akkaan misxira waa hundaa, hiccitii waa hundaa beeku Rabbul Aalamiinaan jechuu. فلا تخفى عليه خافية, samaa'ii fi ardii keessatti waa takka wanni isa dhokattu hin jirtu jechuu. يواصل الخير والنفع إلى عباده أو يوصل الخير والنفع والخير والبركة إلى عباده جل جلاله. Rabbiin ol ta'ee akkasitti gartee وعظم سلطانه, mootummaan isaa hunda wal gahe kun akkasit garboottan isaa dhaqqabsiisa khayrii fi barakaa jiru jechuu. بكل وجوه من حيث لم يحتسبوا, bakka hundarraa gara isaan hin beeyneen isaan razzaqee, isaan nyaachise, isaan offisee, isaan sattare, isaan raffisee, isaan dammaqsee, obaasee gartee haara galfachiisa. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وهو الخبير, akkasuma illee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala أحاط علمه بكل شيء, ka waa hunda marsee gartee haqiiqaa isii gartanii keessa beeku. ببواطن الأمور وخفايا الأشياء, kaa gartanii asraara waa hunda hiccitii isii keessa gabbu'ee beeku, akka zaahira isii beekutti ma'anaa isii illee ka beeku Rabbiin jechu. الفتاح, ka gartanii barakaa isaatiif rahmata isaa hayawaanaa fi nama irratti gabbane, rooba isaatiin, qilleensa bareedduu oksijiina jettan kanaan aara si galfachiisaa taa'u Rabbul Aalamiinaan ka akkanaati jechuu. Obboleeyyan imaanaa, يفتح خزائن ملكه ورحمته ورزقه على ما يشاء من عباده بما اقتضته حكمته جل جلاله وعظم سلطانه. ربي سبحانه وتعالى akka gartanii isa kennuufin tolchu tolu kenneefi, isa dhoowwatuun maslahaa qabullee akkasit dhoowwatee kanaan argitanii fatxii godhaaf jechu. Nama yoo inni kenneef kafaru jira, nama yoo inni dhoowwatellee kafaru jira. Kana hunda sirrii isaa Rabbi callaa beeka. Kanaaf agartee اللطيف الخبير jenneen. العليم, beekaa gartanii waa hunda zaahiraa fi baaxina isii beekuudhaan ka waa takkallee isan dabarree je. والأسرار, ka mistira hunda beeku jechu. والإعلان, ka mul'atamee hojjetameef dubbatame beeku. والماضي والحاضر والمستقبل, ka dabreef, ka siichiitiif, ka dhufullee ka beeku. فلا يخفى عليه شيء من الأشياء, wa takka wanni isarraa dhokachuu danda'u hin jiru jechuu. Obboleeyyan imaanaa, وهو البر, Rabbiin kun bar isatu gartanii bal'isaadha rahmata isaatii fi araarama isaa galboottan isaati. فلا يستطيع أحد عد نعمته وإحصائها, ni'maa lakkaa'ameen dhumne ka namaa kennutu Rabbul Aalamiinaa kana jechuu. وهو الصادق في وعده, ballama isaa guuttachuu keessatti illee Rabbul Aalamiinaatu subhaanahu wa ta'ala qananii akkanaatiin nama qanansiisaa jechuu. Obboleeyyan imaanaa, idan garboottan isaa akkasitti gartanii qanansiiseeti Rabbiin waan gartanii silaa argitanii namni guddisee kennuufi waan namni biceessee kennullee irraa taqabbala jechuu جل جلاله. يقبل القليل منه وبيمينه وينميه, Rabbiin agartanii bicuu irraa taqabbalee waan inni kennate keessatti illee dachaa godhaaf jechuu subhaana. الحكيم هو الذي لا يدع الأشياء إلا في مواضعها التي تستحقه. رب سبحانه وتعالى حكيم جتشو. حكيم جتشون ka waan jirtu hunda bakka isiidhaan maltu kaa'u. Ijji akkasiin bakka isiitii bareeddu, gurri akka inni bakka isaatii bareedu. Afaan akka inni bakka isaatii bareedu, aqlii bakka inni keessa kaa'e laala. Utuu qoronyoo miilaa keessa kaa'e, osoo faana jala kaa'e, qoraattiin tokkittii waraannaan achumaan maraata namni jechuu. Subhaanallah, Allahu jalla jalaaluhu, ni'maan isaa waan lakkaa'amee dhumuu miti yaa obboleeyyan iimaanaa. Alhakamu, Rabbiin keenya gartanii, alladhii yahkumu bayna alkhalqi bicadlihi, nama gartanii khalqii isaa ta'e kana hunda yedduu ka agartee wal qixaan agartee murtii dabarsu, nama tokkon zallamu. Laa yadlimu annaasa shay'an walaakinna annaasa anfusahum yadlimuun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa takkaa nama zallamee hin beeku. Yoo namni zulmii sehellee isumatti fakkaatte malee Rabbiin takkaa zallamee hin beeku. Isinumatu of zallamaa oola malee maasiyaa keessaniin, badii keessaniin Rabbi isin zallamee hin beeku. Of irrattis zulmii haraama godhe, isinillee akka waliin zallamne haraama isin jidduutti godhe Rabbul aalamiinaan subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbiin keenya ol ta'e jechuu. Kanaaf obboleeyyan iimaanaa, Rabbiin keenya duuba tadbiirri isaatii fi tahqiiqni gartee waa hunda inni itti qajeelchee karoorsu waan nama ajaa'ibee hin dhiifne. Mee boqonnaa takka gartanii booda insha Allah walitti deebinee, mee haqiiqaa ma'anaa maqaa Rabbii kana beekuudhaaf isaan kadhachuudhaan hagam takka milkoofnee jirra jechuu wal agarsiifna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.